ቢቢሲ ላይ ነው፣ ኢትዮጵያ አይደለም። ባለጊዜዎች ልናጋልጣቸው ስንሞክር ምንም አታመጡ፣ ስራ የላችሁም እያሉ ነው። Harma koo irra kakaa'u waan waldaa keessa natti fakkaate beektaa nan guutame maaliif? Ashama akkam hordoftoota keenya bakka jirtu nageenya keenya sinaa qabu. Viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddaa abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa ta'uu jiraatan subscribe gochuun dagatina martu notification tuqaasii jechuu barbaada. Yaada qabaattan koomentii barreessaa garumaatti nafaana tura. Dhaabata makiina majala. Yaa obboleessa kiyya. Kootu sin turu amma as bahi. Kootu kootu. Makiina majala ni dhaabata lammata. Obboleessa. Obboleessa keessan isaa. Dikee guurattee si ergiteemi maal ta'u makiinaa jala. Si ajjeesa leebarii san maakii. Nan dhungatin leebarii mataarra si cabsa. Makiina kootu kootu nu siigini. Fiigini. Natti himi caqasi. Makiinaan kun akka lubbuu namaa sun beeytaami. Ni beeytaami. Nama ajjeesa ni beeytaami. Maa jala dhaabattaree. Iyyitii si dhaami. Wallaahi. Iyyitii si dhaan ganaa lafa makiinaa dhaabattee. Hayyee. Yaa obboleessa kiyya si dhungadha. Dhugaa ijoollummaa nama gaddisiisa. Garuu ijoollummaa dhagaa waan godhan hin qabani. Nama mararti garuu mucaan kun. Gonna laaftuu gartee ija keessaan if keessaan lafuute gaarra na keessaa yoo si arku baadhe seena mana keessaa lubbuun na dhawwatti maama eessumaan if keessa. Yeroo baay'ee waan akkasii marqaa gubaa fa'aa keessa akkas nama godha yookiin waan gubaa yeroo akka tasaa amma gubuutuun banii afaan yeroo kaa'attu akkas nama godha jechuudha. Wat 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 wat. Ayyoo. What the? Amma xiyyaara jal'ootaa qabeera Waaqayyo. Amma yeroo kana Oromiyaa irratti Itoophiyaa irratti warra biyya gurguraan maqaa Yesuus Kiristoosiin sammuu isaanii qabe. Reebaa jeeqraa bilaala. Silxanaa isaanii amaraa teessee reebee sheekree jeeqraa. Amma warra biyya keenya gurguraan Awurooppaatti Ameerikaatti makkanaanyaa amma sammuu isaanii qabe. Misooma bakkeessanii Oromiyaa fi Itoophiyaa gurguraa kan jiran amma isaan qabe. Sakureetii Waaqayyoos. Hinduwoota saba Oromoo, hinduwoota Itoophiyaa baara baadiyaa. Kaasaa kiriidhaa. Mootummaa irraa jechuun ulfaata. Mootummaa yookiin bulchootummaatu maraacha natti fakkaata. Kadhannaan isaa waa'ee warra aangoo qabatanii wajjin wal fakkaata. Ifannaan isaa yookiin akka seexanaatti gatsasiinsaa jechuudha. Yoo na mootummaan maraachis ta'uu danda'a. Eessoo irratti biyya Mudannoo dhaloota addaa kiyya tana koonsartaa qopheessinu jaalala. jennee qopheessinee beeyta. Yeroo kana maaltu na qunname halkan hoteela keessa qopheessine. Jes osoo akkanatti utaallee bohaaraa jirru tokko jechuudha sirba eenyutiin taphachaa ture sirba Adam Haruun jallummaa teenyaan erga wal jaalanne erga wal jaalanne gammachuu malee walitti mufanne jiruu wal dhabuun eeganuu lamne silaa duraanuuf wal baruu banne sun jiru butamee jechuudha. Na badhaasuudhaaf lafaa ka'e kiisha mirgaa keessaa qarshii 100 qaba kiisha bitaa keessaa qarshii 5 qaba beeyta. Amma qarshiin 100 eessa jirtii mirga moo bitaa addan beeyne inni 5 fuudha jeetuma ta mirgaa tana darbee 100 hafu godheetuma mirqaan alfoo naan jee amma gaa na badhaase anis isteeji irraa bu'ee deebi'ee sagantaan halkan xumuramee ganama faxaraaf akka kaafteeriyaa gabbaannee wanti jecha qiyyaan kun rakkataadha beektee jaalala aartiitiif na badhaasee mire rakkataadha guyyaa hammaallachaa kuulii isaa dalagachaa oola ganama na dhufee maal naan jee amma gaa 500 jirtuu mitiire jalaa jijjiiramte mataa hoqqate aan amma isarraan fadhe aboo maal haajamte maal barbaadde faxara moo maal hoggaan jennu lakkii barra edaa qarshii 105 kiishaa qaba. 100 ta mirgaa jirti 5 ta bitaa keessa jirti. Tabitaa saniin fuudhee si qarshan si shallama jeetiin dhibba mirga keessaa fuudhee si badhaasee waan hin faxaru faxara dhabee akkanatti dhufe maarri yaa bakka koflaan nu fixee walisan hedduu na bira jiru koflaan nu fixee. Ayaa kottu taayyee faxaraa feereeni dhibban isaatis kannee fi bakka qunnama bareedaa naa taabee ta'an kanadha. Bareeda. Inni jaala aartiif jecha miira keessa galee simmeetiidhaan 100 sana badhaase 5 badhaasanii 500 abbaa 100 badhaase garuu baay'ee baay'ee nama kolchisa. 100 sana jechuun san waggaa 5-6 dura jechuun 100 jechuun birrii baay'ee guddaadha jechuudha. Birrii 5 kennuun isaayyuu waan guddaadha yeroo sanatti. Garuu mudannoo baay'ee namatti toludha. Nan tuqne jettee kakatti shaka shakee sobee sirree jalatti. TikTok geemii waan inni fidaa hin jirre hin jiru. Siyaana adabbii yookiin yeroo geemii waan adabbiin waan adda addaa ta'e adabbii warra akkasii kun baay'ee faniidha. Warra zayitii walitti naqurra kana wayya. Maalitti rattan isin? Maal ture wantichi? Anuutu naqee nan danda'a jechuudha. አመሰግናለሁ አመሰግናለሁ። Akkasii warra adii yookiin biyya bakkeetti warra gaggeessan kana na ilaala. Garuu namoota baay'ee matarree qabanii qaama isaanii gurguddaa kanadha. Normaali kun immoo warra keenyaafis ta'uu danda'a. Hubannoo kana iddoo isaaf maarsaa lookeeshinii isaan barre malee normaali hirmaachuu hin danda'an ture jechuudha iyyuu. Maaliif normaali obboleessuma kootiin ni dhaqe. Kuni dhossee dhossee dhufee na dubbisa laa balbala irratti. Amma gaaf tokko immoo mana barumsaatiin gadi bahaa dhalaa baharri irratti jechuudha. Baharri irratti. Innaan dhufeema kenneedhe. Naa qotu waaqayyoon kennuun jedhe. Maaliif amma manaa immoo soorettiin keenya harkaa fudhatu mana kaa'ee deeminaan jetti. Kiristoosii. Inni waan qabee jalqaba gabayyaa kee baasee sarara keessaa baasee naannoo qalbii isheen sarara keessaa baase. Maaliif amma inni barbaadu addina jedhamti ta'e malee gubbaan hin jiru. Gaafa inni harma koo irra kakaa'u waan waldaa keessa natti fakkaate beektaa nan guutame maaliif amma waldaatti yeroo afuurrisii gootuun kuftamire. Maarri. Harma koo lamman saara gaafan harka kaa'u. Afuuraan guutame. Ofii wallaale. Naan booda inuma dhufee ilallee didaan ture garuu booddana keessa. Ishiin jedhee maaliif ree amma achumaan wallixee dhiisime maana yaadachiiftee dhugaa qaxii gandalee naa godhaa koo yaadachuun barbaanne. Maaliif amma yeroo namni illee qabdaa jedhee gaafatu mana jedhan jedha maaliif haadha kootti kenneera waan ta'eef eebbaa ta'e. Qodaa dhagaa birriidha. Nama Ana sitti carqii kakkatti uffadhee waggaa tokko. Deema achi dhaga'eera waan asirra jirtu achitti atillee kophee tokko qamboo garbuutti buufannu fakkaatu kana godhattee deemtedhani ka jilba ga'u. Gaa achi sakaalamtee cabdaan si midhadhee naaf hoon bu'in yoo waan facaasaa jedhe waan ittiin facaafadhu naa ergi. Hin hambaxabbaxin. Dhaga'i kana sibiila gurraa funyaanii dirattanii teettan kanallee rabbi rasuulitti kama gurraa tokko gurgurii lafa ittiin facaafadha naa ergi. Nan caqacaqina an haati asii na caqacaqi. Narraa dhaayi. Erge. Viidiyoon ammaa garuu yeroo baay'ee ijoollee duuba yookiin biyya bakkee kana jiranidha. Ijoollee achi jiraatanii normaali tokko tokko faamilii tokko tokko garuu ijoollee durbaa gaafa biyya bakkeetti ergatu waan dirqama isaanitti ergate beekaa. Achi ga'anii waan dirqama isaan fayyadanii yeroo hunda maatii jechuun ofiif egeree isaanii yeroo baay'ee namooti baay'ee maatii itti malee ijoolleen borii fi egeree isaaniitiif waan kaa'atan illee gargaaruu waama jirudha garuu normaali ofiifis yaadaa yoo deeman gaariidha. ይህ ፖስት የሚመለከተው ሶስቱን ብሔር ነው፣ ኦሮሞ፣ አማራ፣ ትግሬ። ከዚህ ውጭ የሆናችሁ ሰዎች ባታዩ ይመረጣል። እለፉ እና እስቲ አንድ ቪዲዮ አይተን እንመለስ። ከዛ ፖለቲካውን እንተነትነዋለን። እኔ የማመጣውን አመጣለሁ አመጣለሁ። Don't touch me. ማንም የነካ የለም። ካሜራ አለ። Don't worry። ስራ የለህም? ምን ማለት ነው? ያው ዲሲ ላይ ነው፣ ኢትዮጵያ አይደለም። ባለጊዜዎች ልናጋልጣቸው ስንሞክር ምንም አታመጡም፣ ስራ የላችሁም እያሉ ነው። ንቀት ነው፣ ለሌላው ብሔር ንቀት ነው። እዚህም ባለጊዜ ነኝ፣ ዲሲም ቢሆን ባለጊዜ ነኝ ነው። ምንም ሌላ ትርጉም የለውም። ይሄ በፖለቲካ ቋንቋ ስናመጣው ኮቴ ትበላለህ ሌላው ብሔር ማለት ነው። በቃ ምንም ከዚህ የተለየ የለውም። ትንሽ ደንገጥ አይልም እንዴ ሰው? ደንበር አይልም እንዴ? ምንድነው እንደዚህ አይነት confidence? ትግል አይደል እንደያዝ ነው። ደንግጡ እንጂ ምንድን እንዴ? እኮ በጣም ትልቅ ንቀት እኮ ነው። ለነገሩ እግዚአብሔር ይመስገን ነው። አሁን ሽመልስ ቢሆን ኖሮ ደግሞ ምን እንደሚያደርገን አስቡት። ተሸክሞን ነው የሚሮጠው። በቃ ምንም ማድረግ ነው የማንችል። የሰማይ ስባሪ የሚያክል ሰውዬ እንዴት ነው የምናደርገው? እንደዚህ አይነት የሰማይ ስባሪ የሚያክሉ ሰዎች ራሱ ደግሞ ለምንድን ነው አንድ ክልል ላይ ብቻ የሚፈጠሩት? ለምንድን ነው ባለ ጊዜ ጋር ብቻ ግዙፍ ሰዎች የሚበዙት? ለምንድን ነው? ራሱን የቻለ ፖለቲካ ነው። ሌላውን ብሔር ለመደቆስ ለመጨቆን ነው ግዙፍ ግዙፍ ሰዎች እየተመረጡ ኃላፊነት ላይ የሚቀመጡት። ለምንድን ነው የኛ ብሔር እየቀጨጨ የእነሱ ግዙፍ ግዙፍ ሰዎች የሚመጡት? የሰማይ ስባሪ የሚያክሉ ሰዎች ለምንድን ነው የሚመጡት? ይሄኛ ላይ ተጽዕኖ ለማሳደር ነው። ኃይል እንላቸው ይገባል። ከዚህ በፊትም እዚሁ ዲሲ ላይ ጌቾን ልናጋልጠው ስንል ምንድን ነው ያለን? ጌቾ ቁጭ ባሉ ቡና ልጋብዛችሁ ነው ያለን። ምንድን ነው የሚያመለክተው? ምንም የላችሁም፣ ድሆች ናችሁ፣ ለማኞች ናችሁ፣ ቁጭ በሉ ቡና ልጋብዛችሁ ማለት ነው። ምንም ከዚህ የተለየ ፖለቲካ ትርጉም የለውም። ስለዚህ እየተናቅን ነው፣ እየተረገጥን ነው። ዝም ብሏል፣ መንግስትም ዝም ብሏል። ምንም አታመጡም ነው ያው ባለ ጊዜ ባለ ተራ። ስለዚህ ሁለቱ ብሔሮች በምስጥር እያደረጉ ያሉትን ነገር ነው ልንል ይገባል። Gara jalqabaarra bara giseen jedhan kuni normally serious godhaniitu dhugaama isaanii jedhu. Amma godhan namooti baay'ee ajandaa godhatan TikTok irratti qoosaadha amma. Fakkeenyaaf wantoota baala gisee siin jechuu hin danda'amne tokkoon immoo sun normally jedhee gara qoosaatti fidaa jira jechuudha. Akkamittiin nama jechaa jira, namuma qaba akkamittiin baala giseen isaanii Finfinnee qofatti miti DCtti illee hojjetaa jira. Normally gara qoosaatti fidanii jechuudha, serious irraa dhiisanii jechuudha normally. Viidiyoon siif qaate kana fakkaata, akkatti bohaartan abdii guddaan sirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin gortiree biritti.